daa'ima dhukkubsattu baattee kan jirtu amma fidii kottu. Biyyi keessa Anaa miidhaqanyiirraa. wajjin dhufte. Gaddan gadduu haati mucaa kanaa biyya Arabaa jiru. Biyya alaa jirti. Gaddi kee maal jedhee mucaan kee duute jedha. Maalan jedhe ittima. Maaltu nyaateen jedha. Maalan godha yaa Waaqayyo jetta. Xuquran bassaan immoo maal jedhanii du'a malee fayyuu hin danda'u jedhan. Ati immoo manatti galtee yoo mucaan du'e maal jee naadhatti hima. Haati immoo akkas jetti. Mucaan koo attam ta'e jetti. Waa'ee mucaa koo maal ta'e jetti. Midhaan hin nyaattu bishaan hin dhugdu. Naabrimmadhu abbaa. Deebitee dhuudhuuf affala wal'aalte. Mucaa haadha garaagara baaseen ajjeesudha Yesuus. Ameen. Haadha mucaa garaagara baaseen ajjeesu daa'imichi hin fayyaa haati jaan argatti. Natsa. Abbaan isaa eessa? Yoom deesse? Reefujii tokko. Biyya Itoophiyaatti hin danda'amu. Jedhameera. Erga gaafa deesse jasa argitee hin beektu. Aizosh har'a argita. Abbaa mucaa tokkotu sababa mataa isaa fi onnee isaatiif iji isaa arguu dhabe. Fayyu mucaa kanaa yoo iji isaa ilaaleedha jedhe hakimiin. Ati immoo kaampaanii ijaa qabda. Si amanee na qaanessitee hin beektu. Fayyuu Yesuus. Guyyaarraa kaasee iji mucaa kanaa ilaaleera. Onnee isaa keessaa madaan ka'eera. Mucaa kee dhuftee dhugaa baata. Dhaabadhu kottu. Harka kee onnee isaa irra kaa'i. Mucaan koo hin du'u. Mucaan koo hin du'u. Mucaan koo hin jaamu. Mucaan koo hin jaamu. Naaf bilisa beera jedhe. Naaf bilisa beera. Dhaqxee teessaa akka inni si ilaaluun iyyitee fidda. Ammuma. Si ilaalaan fidii kottu. Dubartiin da'umsa barbaaddu iyyaa kottu. Diddee ililchaa anatti ilmoo barbaadachaa kottu. Guyyaarraa kaasee ilillee keetu waan ta'eef. Qabi. Ati deebii taa'e. Baga gammadda. Obboleessi kee hakimiitti du'uudhaaf jedha. Oksijiinii fudhachaa jira. Oksijiinii malee tocha'uu hin danda'u. Mucaa bareedduun kun. Daqiiqaa lamaafuu gadi ba'ee fincaa'ee deebi'uu hin danda'u oksijiinii malee bara. Eessa ciisaa jira? Baalos hospitaalee ciisaa jira. Oksijiinii irraa fuunaa hin du'aa siin jedhan. Sagalee kee erginaa onkoo. Maal yoo haasoftan sagalee koo erginaa onkoo. Ammaadha sagaleen naqee Phaawulosi oksijiinii itti baasaa. Torban har'aaf iddee dhuftee dhugaa baata. Sirratti labseera. Maal keenya jaartiin? Gooftaa qabdii? Ortodoksii ni jaartiin? Asiyyuu dhufuun jaallattu? Sirrii. Yaa? Garuu gadameessa kee keessatti kaanserii arga. Dhufuun jaallattu gadameessa keetti immoo kaanserii baatti. Maal isin godhamaami? Dhiigabbaa? Yaa? Amma dhiiga si kee ayyaa'eera. Kaanseriitu dhiiga kee ayyaasaa'eera. Duddi keessi nyaata. Beenteen hin nyaattan beentee kana akkamitti ilaalta? Jaalladhu. Jaalladhu? Beentee ban jaallattu? Dhugaa bahu wayyaa qaba. Cherchii dhattee hin beektu ka warra beentee? Takka? Nattu? Naqu mucaan goonni kun iyyuu hangafa amanee abbaan jibbee mana ari'ee fira kootti hin qineenni waaqayyotti qabameef bakka ijoolleen koo sadiin qabaa sadanuu mana waaqayyoo dhaqu hankiroo ortodoksii. Jaarsi kee hoo? Qeesii ortodoksii mu? Jaartiin isin taati har'a kaanseriin keessaa baheera. Ilillee fidanii waaqayyo isa jiraataaf.
Maal dhukkuba? Maal sin jedhan? Heerumtee? Heerumeera dhalas godhachuu hin dandeessu. Dhala godhachuu hin dandeessu. Maatsanii kee yoo keessaa baasan malee. Nin baha maasanii keenan. Maatsanii ishee baasu. Maatsanii ishee keessaa baasu dhala godhachuu hin dandeessu. Garuu nama taatu du'uu hin dandeessu. Duutu garuu maqaan kee jijjiiramu seenaan kee suma duwwaatti hafa. Har'a galgala abbaan kee inni hiyyeessaaf yaadu maatsanicha keessaa hixii fuudhee gatee mucaa ilmaa isaa keessa kaa'eera. Eessaa dhufte beentee taate? Ortodoksiidha? Beenteen jaallatta? Hin jaallattu mini? Maali waaqayyo gooftaa warruma nu jibbitutu yaatee dhufte. Maal si dhukkube ree? Maasanii kiyya dhukkuba garaa ta'e. Attamitti dhufte ree nuyi beenteedhaam? Eessaa dhufte? Fagoodha inni dhufe garuu Addis Ababatti na dhufe malee. Fagoo? Beentee hin feetu? Fedhii kiyyaa miti. Har'a attamitti dhufte ree? Rakkannaan achitti fayyoo innaa manna kimiina dadhabnaa. Nagaan mana keetiif ta'eera. Ameen jechuun iyyuu ergaa guddaadha. Nagaan mana keef ta'eera. Fad! Yesuus. Gargaari. Maal keeti? Maal taate? Eessaa fidde? Gargadi wanjii. Gargadi wanjii. Daa'imni eessarti? Mana jiran. Daa'ima meeqa? Lakkoleedha. Lakkuu? Erga siin hoosifne isheen lakkuu dhaltee akkas taate. Daa'imni mana jiru amma isheen daa'ima isheen beektu akkasuma taate. Bilisa si baaseera! Shinduutu ijoollee kee jala. Lakkuun mana taftee nama isheedhaa guddistuu laala ta'anitti kolfu. Nama isheedhaa guddisuu laallaka jedhanitti kolfu. Dhiiga oolichaatiin. Ka'i deem baqa. Ka'i. Deem asii achi. Deem. Ilillee fidaa. Ilillee fidaa waaqa isa jiraataaf. Kottu gurbaa. Ijoollee lakkuu mana arti miti. Torban irraa lamaan ishee wajjin fidi kottu. Baqa. Natsa. Maali? Ol kaasi. Ol fidi kottu. Eessaa fiddi? Duukamirraa. Of hin dandeessuun kufti. Kuffisaan. Akuftumaa deemtu. Kan keedha? Kan kooti. Ijoollee meeqa qabdu? Kanumaan qaba. Tokkitti makan. Isheen iyyuun kufti. Eeyyee. Nanammadhaa qoy. Maqaa Yesuusiin tokkittiin kun jalaa hin kufin. Deemtee haa taphattu. Haa barattu. Haa guddattu. Buusi bakka. Kanuma gaa. Bakka. Kanuma gaa. Ciao. Ka'ee kottu namicha. Eessaa dhufte? Maal taate? Maal? Akimi dhattee? Gooftaa fudhattee? Ol kaasi. Ol kaasi. Gaciibsi. Bakka hin kufuudha mini? Kuftee kaa kun. Kufuun jaallattu mini? Bakka wattaaddara mini? Moomuyyuu hin jaalladhu. Kufuun jaallattu? Hin jaalladhu. Hin kufte kaar? Waaqayyo jira jedhaa ayyaati. Eessi fide? Eessaa dhuftu? Maal taate? Dandeesseen deemtu? Dhukkubi kee maali? Dandeessa abala geessitanii? Geesseera. Suma fuudhanii gajjooramini? Furmaata uumaatu nabe. Sabala kan caalu Yesuus. Yesuus Allah.
dhiiga oolichaan bilisa si baaseera.